Waan na ta'an inshallah waa hay fuula laal hin jenne. Eegale kaa warri maleeykonni eegalan kaa maleeykonni gaafa sanatti. Itti kaasni takka. No, 32 3 biraan dabartu haati faatee. Ani jedhe Sarah. 30 caaltii jedhe bas. Wallah 33, 33 miti, 31 iyyuu hin gawan. No, 30 caaltii jedhe an sanuma bakka hagana gana hin jenne. Jechuun bakka eega dubartii kakatte kama dubartii amana. No, ani gana 30 an dhugaa sitti hima. Dhumate. Yaa rifeensi bar rifeensi dhiirsi kun zarii ta'uu danda'a, maal ta'uu danda'a. Rifeensi badii fi beektaa jaarsa beektaa rifeensan gammattaati nama hundaa. Lakki mi'a maasiyatan teettu irra heddummaata. Ati bar urga Keeniyaa seenteyyuu waggaa 30 geettee bar. Suni maa ka Keenyaa dhiisate refugeummaa. No, ኬንያ እኮ ከኬንያ ከወጣ እኮ 30 ዓመት ነው። No, 30 ዓመት hin gabaabba. የኢትዮጵያ አይቆጠርም እንዴ? Ati waggaa 42 waggaa Sanni somaan bai dhiisate san. Ta araba katti Keeniyaa keessa lakkaa'amu. waggaa 30. In lakkaa'ame akkamitti lakkoofne? Kan is ka arabaan lakkaa'amu mataa. In lakkaa'ama, in lakkaa'ama. Ka Kanaada lakkaa'adda san. Keeniyaa keessa biyya rifu baqaa keessa waggaa Kina 30 47 taa'ee itti himu. Waggaa 13 taa'ee achi haadha faate. 47. Waggaa 13 Ameerikaa keessa waggaa meeqa? Ameerikaa almost urga dhufee umbusha ganna. Asa guyyaa waggaa meeqan na beektaan? 15. No, 15 hin gaabu, auzu billahi. Ni maadha baru akkas ta'e. Yaa zooroo Ameerikaa zooroo. erga seente moo? Laal. No, akkas hin Amma gahu. Calculation laal olit galchina. Dirree baqaa waggaa 15 ta'ee biyyaa waggaa 15 ba'ee. Isin namaa godhuu namaa murteessa gooyi. Sinuma namaa godhee Meeshi namaa biyyaa murteessa. waggaa 15 bahe jedha. Keeniyaa keessa waggaa 15 taa'edha. Meeqa, 30? Eh. Bakka agartee Erga gammaddee. biyyaa baheetiin jedhe biyya ambaa kana keessa meeqa waggaa? Waggaa 12. Waggaa No. 12? Waggaa 12. 12 8 13. Maa hisaaba akkamii hassabdan isin garuu? Ee kaa jechuun way daa'imummaa biyyaa baate waggaan 15 15. Hisaaba akkamii hassabdan isin kooyi? Asan atillu bakka Kanada sinis hin jaanjee asan. No, ana hakika ma ani oma beeku si himi, ani oma beeku No. haasaa jira jaanjoo. Dhugama dhugama. Mi'a tamma gas godhe mi'a fuulan ilaaltee hagana hagana jette. No, fuulli dhiisi, waggaa 30 booda ta'innaan haga waggaa 45tti istaaksa fuulli nama maraatu. No, stuck hin ta'u. Hin beektu No. fuulan ilaaltee. Fuulli ilaal areeda baasuu eegalee jennaan. 42 jedhan waan ofii gallaaniif yoo wanti. Yaa 42. Commentii miti dhiisi laaka commentiiti miti, fakkeenyaaf laali fuulli fuulaa fi qaamni umriidhaan osoo hin taane akkaataa ati itti waan ati soorattu akkaataa ati seef gootetti ka qaamaatiif ka umrii. Inna kiyaar waggaa 19 jechuudha osoo hin ballagiin fuudhaa jiran. Isi kakkee addiis. Kiyaar lafa jala lixee lafa jala deemee ol guddate bara akka muka munni. Amma Jaafar beektaa sila Jaafar waan jedhu beektaa ana situ na dura naan jedha osoo gaafatte. Inna. Jaafar moo? Inna situ Jaafariin dura. Umbushaa moo? Eh. Umbushaan Jaafariin duran ta'u maal? Yaa kino Anaaf laa asan kino. kaasi qaamaan na beeka asan. Hanqa ammaan beekaa bari Jaafariin. Ila laa agartee laa waan jedhu agartee kino Maal kana. Itti. Umbushaatu Jaafarii caalaa? Eh. A'uuzu Akkas wallahi taanaan firmi asan. rifeensa sa'aati masaa eeggatee dhumatee jechuu. Mee wallahi san jedhu ani san caalanii? Yaa. Ara no, never, wallahi Jaafar immoo. No, Jaafeen akka Ameerikaatti bari hiriyyaan qabu nama guddaadha, by the way. Maashallah. Rabbi umurii isaa dheeressu. Eegalte eegalte. Jaafar Jifaar biyya dhaladhu Ameerikaa jirti. Kun olaal wallahi namni wayi kun ganda kan keetii naa barreessee dhugamaa naan jedhe, wallahi Jaafar jaarsa wallahi ganda keetii namni kun jaarsa. Yaa takka waa akka ta'e hin beeku wallahi hiriyyaan qabu naan jedhe. Bara beekta haadha akka itti yaadu hin bara. Lalaal jaarsi duraanii takkin beekta jaarsi durii. Abbaa ijoollee sadii. Haadha jaarsi durii takkin beekta Nama jaarsi durii ganda takkin. kiyya katooriinaa sooftu tokko illee hin jiru asirra. Haadha faatee Ittuu kakadha. eegi eegi jaarsa akka duraanii Nama takkin sirri beekta dhaloota kan jaarsi kee waa durii hunda akkas. keessa beeku. Maal jedhu? Wallahi wallahi hin kijibdi. Laalaa inni himu maqaa himaan jiru. Maal Wallahi hin jetta? kijibdi. Wallahi dhugaa sin jedha, wallahi amma keessaan na barreesse kun. Abboo Ani nama ganda wallahi hin kiyyaan kakadha beeku. Jaafar na caalta. Amma hin kakatin bakka Jaafar si caala. Ayyee bakka ayyee si caala. Bakka. Ayyee. Dhagahi ka kiyyaari ammoo gaafa kiyyaariin kittaanaan anatu luka isaa qabee jechuudha. Qoy isin immoo umrii keessa maal alhamdulillah hin jenne maal fiin. Maal rakkoo kun? Bareedaa bara alhamdulillah na fakkeenya oduu haga 40 naa Arachiinoo. kennu. Amma Maal rabbi 40llee naa kennaniin obboleesso waa nyaataa Osoo naa jira kennan dalagatti alhamdulillah. malee. Rabbi kiyaarii hin eebbise moo hin abaare? 52. Bakka alhamdulillah. Rabbi kiyaariin like umri isaa hin barakachiise immoo hin abaare. Hin abaare akka maalli isaa. Hin abaare. Jechuun anaaf inni waggaa 20 dura ol beeyna. Abbaan abeeku ani dhiisi maal dubbanna umrii. Dhiisi bakka si amannaan busha. Bakka an bushaati daa'ima dhiisii waan ijoo rifaara rifaara guddaadha. Xuuxeyyuun fixanne hanganaa xuunxoo. Jennaan jenne malee mootu umbushaa yoo tuqan garaan nan danda'u beeki malaata. Eessas si beekasi? Okyaari. Sani yeroo Maqalee shirkaa keessaa ol bahee har'a Kanaadaa dhaqee araadaa ta'e jechuun umbusaa wajjin qixaasuu fedha. Wanti ati laale ani wanti na ajaa'ibu jechuun Sema umbushaa. Namoonni Hasan Faati yoo suuraa ka'uu barbaadan. Imagine gobeessarraan xaareta yaabbatanii xaaretarraan eessa sila waabee onqooloo magaalaa warra maammoo sun eessa? Isin bira Wanni sultaan Silxaana yaabbatanii silxaanarraa sagureen sagurerraan itayyaan fi dheeraa dhufanii suuraa ka'an. Imagine. ደግሞ si dhagaye interview dheengaddaa irratti waan ati dhoysite amma akka hin himne. Innaa wanni podcastii Sila maqaa keellee kaasee achi keessatti. Waa'ee uffata abbummaa san kaastee kolfina qabee. Yaar garuu beektaa wallahi. Innaa uffata Finfinnee sanutti jarti Ameerikaa dhufte ta'e irratti barru. Habibi, namichi maastaawoqiyaa warra dalagate fayyaan qabdu ati. Famousummaa kiyya fayyadame jechuun. Maal keetti fayyadame? Si anatu si kenne lama naa fide faara. Adi samaayota akka sin kenne adii takka lama fide latti xiqqaatenna. Lama fidee naan jedhe garuu yaa. Maal lama fide? Footoo wajjin qabna malee footoo masjiida wanni afotti hin kaane asi albeekii afotti ana asii isa inni. Amma ani Ati yoo mushaara san kenneefi. Famous taate. Anatu barbaadiyaadha katamaa si jedhe katama si galchee bara. Habibi, kaba kun tokko ansichee. Hasan amma sassii kenna sassii kenna. ስማ፣ ከበግ ተራ ወጥቼ እኮ ወደ ሰው ተራ የቀላቀልኩት እኔ ነኝ። Ana jalatti fammase umbushaa yoo dhugaa walitti himne jechuudha. Kiyaara ati tokkoffaa. Hasan makiinaa bareedaa tokko qaba gara rabbi kenne arabnu sadaqaa kennuuf hin qabu beektaa makkatti. Ofii garuu karaa beekee hin deemu karaa keessa. An karaa beekaa makiinaa hin qabu. Maa bakka Iqaamaa hin dhufeen qabu. beektaa mira kiyaar maati baadiyyaa keessa ol dhufee bara. Maa. ስማ፣ Of course. ከበግ ተራ ወደ ሰው ተራ ቀላቅዬ ከሰው ተራ ደግሞ ሰው እንድትሆን ወደ ሰው ሀገር ልኬ ታወራለህ እንደ ኪያራ ናፈ ኧረ ሙሽራ ዳ ሲጥቁም በርባዱ የከፈለክ እነግርሃለሁ። Viidiyoo tokko argee beekta viidiyoo isaa san. Obboleessa namichi nama hin fakkaatu. Fake shirkaadha beekta fake shirkaa. Sima sima. Makkaa kana keessa namni baay'atu ijoollee Harargeetii fi Arsiitii beeknu akkuma jiru Jimma, Harargee, Arsii. Namni magaalaa Makkaa keessa jiru jechuudha. Achi Hasan kitaaba Baqqalaa Garbaa ka yoo saniin nama galee fi beektaa siyaasa ammayyaa kan hordofa xiqqoome siiti beeke xiqqoome siiti. Sanuu wajjin oole kennaa. Ijoollee waa'ee woboo maalii kanatti beekaa. Achumaan Hasan kitaaba Baqqalaa Garbaa barreesse fidee dhufeenna. Namichi kun pheenxee ta'edhani namni martuu hamata taa'ee Hasan pheenxee si godhaa taa'e wajjin deemee namni martuu. Yaa Hasan. Kanaan deemnee na jijjiiramte banna akka duraanii turre. Maal taate na jala. Wani biili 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 Mataa isiyaati fakkaate beektan beeksista. Biili biili biilitu ganna harkisaa jira. Kiyaara. Bakka yaaddessi. Kuma laale 5,000 Kasan yaa kafala garuu kiyaar beekta Hasan kun. Inshallah. Hasan qubna garanya war wallahi. No wallahi. Waggaa tokko mallaqa biyyaatiin jira. Wallahi Hasan qubna garanya. Hasaniin ati waan qubna garii itti himi malee wajjin hin safaatin qaldii minaamin ennaan hin bushaa. Tiraaka kee kana fuudhee kiiloomeetira 35 fageessee bakka ati hin argine dhaabee bada. Nin beekaa bara akkasitti hin beeksisaa waan nama tokko kana laalte. Bakka inni ijaarsa. Amma Jaafarillee waa si godhee deemataa. Jaafar inni dhalatu isaatu tiiktookii kana irratti argine. Hin jiru wanni.